Qajeelaa isaan hordofan jannata qajeelaa. Seenaa mee walii share godhaa. Yeroo yeroo khayriiti. Ya Rabbi, gamtoomaan nu jaare, hojii khayrii irratti nu gargaari. Faaruun kan Rabbiiti kan waleen nu gahe. Wayita sagaleen kun simbira naaf gahe, waan haaraa kan seene kan hin duraase, waan dur dubbatame ammootti deebi'ee garii keessaa dhiiseen garii sitti da'e. Zabana dhiyoo yaadni argaa babbaca'ee tartiibessuun yaalamuman danda'e. Mootii mootuwwanii tokkicha of ga'ee of gargaarsifadhee dubbachuudhaa ga'e. Nan barreessa waan inni qalbiirra naa kaa'e. Ilaahii mootii ol ta'e akka irratti nu gargaari. Yaa Rabbi, gamtoomaan nu jaari, hojii khayrii irratti nu gargaari. Yaa ummata Rabbii tokkicha tamanne, millaa ergamaa gaarii amanne qabanne, baaruun kan isaati isa galateeffanne, ammas hojii khayrii of gargaarsifanne. Takka koomentii illee agarre. Namni hin jirre. Namni hin jiru. Hin jiru namni. Ijoo dubbii keenya tachi tarkaanfanne, dhimma godaantotaa kan duraan dubbanne, hidhaan biyya Arabaa jararraa beekanne. Si mudhataati. Mootii deebinee dubbachuu dirqamne. Yoo waa gochuu fi Dhageessisaa jiru waliin. dadhabne lallabuuf hin Mee tokko tokko barreessaa warri jirtan. Yoo dhageessisu. Sirri dhageessisa sama irraa. Roorroon godaantota keenyatti jabaate, silaa silaa jennaan ammattu ammaate, ummata rakkinee biyyaa baafte, bara kana raajiin jara irratti taate, warri dura ergatu ammatti jallate, nama 100,000 ol hidhaatti naqate kabajaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Na qaddamte abbaa. Faddal yaa ustaaz. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam? Akkam nagaa jirtanii? Fayyaadha? Haga badhaadha. Baga jiraattanii anaa jiraatu isin jenna. Ramadaan Kariim jenneerra. Ramadaan Kariim jennee, baga isiniin gahee, kan baranaa kan bara egeree. Insha Allah bara egereellee. Warra maatii qabuu fi warra maatii hin qabne illee hundaa baga isiniin gahee jennaa, kan baranaa kan bara egeree maatii keessa wajjiin guutuu sanaa guutuu wajjiin isin haa deebisu isiniin jechaa, seenaa walii share godha. Yaada takka takka qabnaa, yaada tan isinii ibsineetiin gara wannaatti deemna jechuudha. Waan akkasiiti, walii share godha, dhiifama nu godha, itti fufi. Namni baay'ee illee hin jiru. Namni tokko live irraa gara tokko kutee jira. Akkasiiti mee Ramadaanni Uummata kun. Facebook. Ramadaanni kun maal fakkaataa? Qophiin maal fakkaataa? Akkam eeguu jirta? Amma kunoo godhattee jirta, taraawii deemuuf deemta. Maal fakkaata mee? Qophiin akkam? Akkuma jette, bismillaahi rahmaani rahiim. Akkaataan ani itti qophaa'ee, inshaallah yoo Rabbi jedhe, akka yaada kiyyaatitti waa hunda qopheeffadhee Ramadaanaaf jechuu. Sanuu biyyi namaa kunillee ni ho'a, ho'a sanirraan eegas inshaallah yoo Rabbi na dandeessise jedhee itti qophaa'ee, qophiin kiyya inshaallah akka onnee kiyya godhadhee eegasii waan takka osoo hin sodaatin yookaan ammoo osoo hin Khayrii dalagachuu. dheebotin, osoo waan takka hin laalin, osoo gamaa gamana hin laalin ni sooma jedhee itti yaadee itti yaqiinfadhee, waan takka osoo hin laalin, ijaan hin laalu, ijji sooma, gurri sooma, harki sooma, kana hundarraa sooma ta'ee akkasi itti qophaa'ee jedha. Maashaallah, nurraa haa qeebaluu. Anillee niyyama akkasii qaba. Niyya waan naan niyyaan soomuu malee, ijaan soomuu, afaaniin soomuu, nyaatarraa soomuun bu'aa hin qabu. Niyyaa yoo soomne inshaallah waqtii kamuyyuu silaa soomuma qabna. Gin baatiin tun baatii Ramadaanaa, baatii kabajamtu waan taateef, baatiin du'aa waan adda addaa keessa qeebalamtu. Inshaallah Rabbi nurraa haa qeebaluu. Qophiin eeynee, qophiin nu dhufee kattiin nu gahe, alhamdulillah jennaa. Ammallee nagaan kee nama keessaa kasaare osoo hin godhin, nama khayrii keessatti dalagatee faayidaa keessa argatee, gammachuu keessa argatee, nagaan ija gammachuutiin geegessu Rabbi nu haa godhuu jedha. Waan jiraatu waan biraa yoo jiraate waan itti dabaltu. Bismillah, yaa Rabbi nu milkeessi, yaa Rabbi nu milkeessi, yaa Rabbi nu milkeessi, yaa Rabbi hongoo duniyaa akiraa yaa Rabbi nu didi, yaa Rabbi nu didi, yaa Rabbi nu didi, hajaa teenya kulli yaa Rabbi nu baasi, yaa Rabbi nu baasi, rahmata kee yaa Rabbi nu godhi, yaa Rabbi nu godhi. Ramadaana kana nama seeraan soomee nama itti fufu yaa Rabbi nu godhi, yaa Rabbi nu godhi, yaa Rabbi nu, yaa Rabbi nu godhi, yaa Rabbi nurraa qeebali Ramadaana kana, yaa Rabbi nurraa qeebali, yaa Rabbi nurraa qeebali, ibaadaa teenya yaa Rabbi nurraa jaaladhu, yaa Rabbi nurraa jaaladhu. Tanumaan jalqabaa waan akkasiiti. Raayyaa itti nu bani takkaa haga namni seenutti. Raayyaa itti bannaa. Ee. Namni illee baay'een hin jiru si Hin jiru namni seenne takka comment illee agarre yoo lakki du'aayin tun illee hin taane jedhan. Inshallah ni taati, du'aa ni taati, maqbuula. Namuu maallee dhabee salphatee birmaduu ilmaan namaa beeyladaan qatee ijaan laala namuu dubbachuu lagate lallabuun dirqama taate hadaga gurre. Yaa Rabbi gamtoomaan nu jaare, hojii khayree irratti nu gargaari. Akka taane maraa yoo keessatti hubanne, tarii rakkoo biyya lafaa kophaatti fudhanne fakkaata, akka waan qofti dhuunfanne baqannellee nagaa argachuu dadhabne. Dur daran ammaachuu malee waan hir'anne, yaa Rabbi ni agartaa waan nuti mudanne. Biyyambaa keessatti salphina uffanne, rakkina baqanne, baqanne rakkanne. Rakkachuu baqanne, baqanne rakkanne. Yaa Ilaahii si kadhanne, atumte nu fure. Yaa Rabbi nu jaare, hojii khayrii irratti nu gargaari. Irra deddeebisee waan kana odeessaa nu waan dhibe dhibe.